Ashamaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaadha? Ani nagaa kootti, galata Waaqayyo. Isinis baga nagaa taatan, baga jiraatta isiniin jecha. Egaa akka har'a viidiyoo takka walitti deebinee jira. Viidiyoo sunis maalidha jechuun keessan oolu, akkuma beekamaa jiru, akkuma miidiyaa irratti argaa jirtani, Tigii maal taate kan jedhu, akkasuma immoo Tigii fi Ganni jidduu maaltu jira kan jedhudha. Yaa, haala xiqqoo ishii dubbatamee jiralleedha. Nuti waan kanarraa dubbachuu hin dandeenyu, waan isaan jidduu jiru hin beeknu. Waaqayyoon walitti isaan araarsu. Yoo jidduu isaanii jiraatanillee, ani Tigisti akka jettutti moobaayilii kootu na jalaa bade jechaa jirti. Tigisti kan jettu jechuudha. Innaa immoo yoo kan dhugaa ta'u ta'e, waliif amanamanii jechuudha. Isaan lamaan furtee kennuudha. Akkasuma ijoolleen bira jiran furtee kennuudha malee, kana live irratti yookiin miidiyaa irratti ol baasuun faayidaa hin qabu jechuudha. Na dhugaa waan baay'ee nama jibbisiisu jechuudha. Maaliif ijoolleen keenya waan akkasii warra irratti hojjechuun jechuudha. Ani maqaa sol balleessuuf faayidaa hin qabu. Ani tarii prank fa'aa ta'innaa jedhee tarii yaadaa jira. Dhugaas natti fakkaachuu dide wanti kuni. Wanta akkas isaan jedhan kun dhugaa natti fakkaachuu dide. Prank biyya gochaa jiraatinu jedheetan assaabaa jira jechuudha akka kiyyatti. Yaa, warroon akka kiyya assaabaa jirtanis jiraachuu danda'a. Ijoolleen kun prank nu godhinu yookiin immoo ashandaadhaaf ta'innaa jedhee waan akkasii kana yaadaatu jira jechuudha. Yoo dhugaas ta'e immoo Waaqayyo walitti isaan araarsu. Maaliif, namni wal loluu numa jira. Moobaayiliin badus rakkoon qabu, nama hin caalu. Moobaayilii bituu maan danda'ama? Yoo hojjetan wanti hunduu dhufuu danda'a waan ta'eef, Waaqayyo walitti isaan araarsu. An akka kiyyatti Waaqayyo walitti isaan araarsuu, Gannii fi Tigiste jechuudha. Dhugaa ijoollee wal jaalattu jechuudha. Akkasuma immoo Ganniin baay'ee bu'aa jirti. Ishees argee jira. Baay'ee garaa na nyaatte jechuudha, dhugaa dubbachuu fi isin jedhee achii ka'ee dhufee har'a akkas na gootu, maal maal jechaa jirti. Hin beeknu, nuti dubbachuu hin dandeenyu. Maaliif hojjettanii dubbachuu fi waan argite tokko irratti dubbatta. Waan hin argine tokko immoo dubbachuu si dhiba jechuudha. Kanaafiyyuu nuti dubbachuu hin dandeenyu. Waan kana dubbachuu hin dandeenyu. Waaqayyoon walitti isaan araarsu, yoo dhugaas ta'e, yoo prankis biyya godhani. Ani hin beeku kaa, dhugaa maal prankidha jedhaniiti, garuu ani hin beeku, dhugaa gooftaa. Waaqayyo haa beeku. Dubbachuu hin dandeenyu gara lachittuu. Tigistiifis dubbachuu hin dandeenyu, Ganniifis dubbachuu hin dandeenyu. Maaliif hojjette, wanta kallattii ija keetiin agarte yoo ta'e malee, Waaqayyo si gaafata jechuudha. Waan cubbuu nama tokko irra goote jechuudha. Tigistis waan taate, waan ishiin akkas jettee himatte kun dhugaas ta'uu danda'a, sobas ta'uu danda'a, hin beekamu. Afaan isaaniitirraa yookiin immoo eeggannee, akkuma duratti isheen dubbatte waan akkana akkanaati jettee jirti. Sababa kanaafan xiqqoo aaree xiqqoo of tasgabbeessuu didee jettee himtee jirti. Naa sana kana ta'eef immoo eeguu qabna. Gannisoo ta'e, Tigistisoo ta'e, eeggachuu qabna sinin jedha. Jidduudhaan sagaleen akka seenanii cufadhu jechuudha. Na dubbachuu hin dandeenyu. Waaqayyo ani walitti isaan araarsu. Yoo kan prankis biyya godhanii, maal beekna? Kan namni yeroo tokko tokko ajandaa soqachuudha, miidiyaa guddifachuudhaafis wantoota akkasii gochuu danda'a. Hin beekamu, dhugaa Rabbi, ani dhugaas natti fakkaatu kan Gannii fi Tigistii kun jechuudha. Ani hin beeku garuu, dhugaa Waaqayyo jechuudha. Maaliif, waan hin beeku tokko irraa dubbadha malee waan hin beekne irraa dubbachuu hin danda'u. Maaliif, soba dubbachuun faayidaa hin qabu. Kanaafiyyuu ani hin beeku, Waaqayyo haa beeku. Yookaan dhugaas ta'e ta'e, Waaqayyo walitti isaan araarsu. Keessa walitti araaramuudha malee miidiyaa irra wal baasuun baay'ee gaarii walitti. Keessattuu namni wal jaalatu miidiyaa irra wal baasuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Kun keessanii ijoolleen akkuma hiriyoonni jiran hiriyoota walitti matanii keessa walii fixuudha malee miidiyaa irratti ol baasu. Ani waanuma akkasii kana na jibbisiisa, dhugaa dubbachuuf jechuudha. Na baay'ee tokko natti dhaga'amee jechuudha. Kanaaf Waaqayyo Tigistii fi Gannis walitti sinaa araarsu siniin jedha. Waan siniin jedhu qabu kanarraa siniin jedha. Maal gochuun danda'ama ree? Yoo dhugaas ta'e, yoo sobas ta'e, hin beekamu. Waaqayyo walitti sinaa araarsu siniin jedha, siniin jaaladha. Ani Gannis Tigistis anoo sillachuu naaf qixxeedha. Akkasuma Gammeenis, hundi keessan hundumaa miidiyaa irratti hin beeka malee qaama wal hin beeknu. Garuu ta'ullee dhugaa harka